du'aa'ii yeroo sooma furan yookaan yeroo sooma faxaran yookaan lulluuqatan jedhamu. Du'aa'iin kun du'aa'ii yeroo sooma oolaniitiin soomarraa lulluuqatan jedhamudha. Du'aa'iin kunis yookaan zikriin kunis isa kanaadha. Marti keessanuu hafadhaatiin itti dalagaa. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. يكان إساس ديبون ديمته وابتلت العروق هدي يوكان عروقني جيته وثبت الأجر أجرين الله يوكان من دان الله ثبت يوكان رقائه ربي كي نبردي إن شاء الله تعالى. جتشور يكان إسا ذكرين كن يوكان دعاين كن يرون إني جدامو yeroo lulluuqii jedhama. Nyaata dura moo nyaata booda jedhama isa jedhuuf ammoo erga lulluuqatanii booda timira yookaan bishaan erga lulluuqatanii booda jedhamaa jechuudha. Zikrii kana jechuu hin dagatinaa. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam irraa waan hadiisa sahihaan nu gaheef jecha marti keessanuu itti dalagaa. Ji'a keessa jirru kanallee ji'a barakaa rabbis ni haa taasisu. Marti keessanuu mee ajrii ji'a kanaa inshaallah argachuu barbaanna yoo kan jettan ta'e viidiyoo kana sheer godhaatiin hiriyoota keessan biraan gahaa.